kan duraanii reefuu dubbiin badde achiillee jireenya qaalofte fakkaata jechuudha. Amma namni waanuma xiqqoo sababa godhatee asii deema achi yoo itti mijachuu baate as deebi'a jechuudha. Banni reefu salphanne. Waan ajaa'ibaa yeroo jalqabaatiif dhageenya jechuudha. Takkaayyuu dhageenyee hin beeknu takkaayyuu agarree hin beeknu jechuudha. Egaa daa'imti waggaa 3 dura du'ee awwaalame. Amma ka'eetii jira jechuudhaan baay'ee tokko nu dinqisiisee jira jechuudha. Egaa waan baay'ee takka nama ajaa'ibudha. Bakkeen daa'imti kun itti awwaalamellee warroonni qaamaan deemanii ilaalan jiran jechuudha. Egaa bakkee sun akkam turee boodhatu jira moo lafti sun natsaa jira kan jedhullee hanga dhumaa yoo na waliin turtan kan dhageessan ta'a. Dhugaa waan baay'ee tokko nama ajaa'ibudha jechuudha. Turtiin keessan na waliin haa ta'u. Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota masii arsiituuf jarra jirtu bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Gamanumaanii warroonni maatii koo hin ta'in maatii koo ta'uun gara maatii kootti dabalamaa warroonni maatii koos taatanii na hordofaa jirtan guddaa galatoomaa sanin jedha. Egaa guyyaa har'aa jechuudha oduu gurguddoo biyya keessaa nu geessee wanta hanga ammaatitti dhagahamee hin beekne yeroo jalqabaatiif dhageenye. Kan isin biraan geenyu ta'aa turtiin keessan hanga dhumaatitti na waliin haa ta'uun isinin jechuu jaaladha. Egaa biyya Silxee jedhamu keessatti jechuudha daa'imti waggaa 3 dura dhukkubsatee yaalamee fayyuu dadhabeetu du'e jechuudha. Erga du'ee booda daa'imti kun erga du'e waggaa 3 guutee jira jechuudha. Waggaa 3 booda garuu daa'imti kun ka'ee gara maatii isaa deemee jira jechuudha. Amma yeroo ammaa kana keessatti daa'imti kun kara maatii isaanitti dabalameetii jira jechuudha. Haa ta'u malee garuu dhimmichi baay'ee nama rifachiisa. Waggaa 3 dura daa'imti kun kan du'e waggaa 3 booda ka'eetu gara maatii dabalame jechuudha. Guyyaa 3 booda ka'ee rafee ka'ee gara maatii dhufe osoo hin taane du'ee jechuudha. Wanti kun yeroo jalqabaatiif dhagahaatii jirra. Yeroo jalqabaatiif ani kana nagahe jechuudha. Sababbiin isaa namni rafee ka'ee malee du'ee ka'ee yeroo jalqabaatiif kan dhagahaa jiru jechuudha. Waan addaatis natti uumee miira addaa keessallee nagalcheetii jira jechuudha. Dhimmichi baay'ee nama rifachiisa. Mucaan kun erga waggaa 3 dura du'e booda yeroo ammaa kana keessatti maaliif dhufe kan jedhullee baay'ee tokko gaafii namatti uumaa ana gaafii natti uumee jira jechuudha. Akka nama tokkootitti namni hanga ammaatitti du'ee galee tokkollee hin jiru kan agarallee hin jiru. Hojiin waaqayyoo guddaadha. Haa ta'u malee garuu waggaa 3 duradha namni kun kan du'e malee guyyaa 3 dura miti. Kana hunda erga du'ee lafa jala ture booda bahee dhufuun isaa baay'ee tokko nu dinqisiisetidha kan jiru jechuudha. Akkasumallee mootuu warri itti dhiyeenyaan qabaman iddoo sanitti argamanii akka oduun nu bira geessetti jechuudha. Bakka inni itti awwaalame san deemanii yommuu ilaalanii lafti sun boolli tokkollee hin jiru lafti natsaadha jechuudhaan dubbatanii jiran jechuudha. Kanaaf kunillee waan baay'ee tokko nama rifachiisudha jechuudha. Ani guyyaa kaleessaa rifaatu hamaa keessa galeeti kanaan oolee halkanillee osoo hin ribanne fudhatinidha kanaan bulee jechuudha. Sababbiin isaa erga namni kun du'ee bakka sanitti boolli wayiitu hin jiraanne manfasii wayii argaa jirramoo dhugumaan dhugaatti namni kun du'ee ka'e kan jedhullee baay'ee tokko giraa nama aggaabaa jechuudha. Kanatti aansee wanti na gaddisiise tokko yoo jiraate egaa mucaan kun dhugumallee yoo du'ee ka'ee dhufee jiraate jechuudha waggaa 3 dura. Wanti na yaaddesse yoo jiraate jechuudha egaa haalli jireenya biyyattii biyya amma yeroo ammaa kana keessa ta'uu fi waggaa 3 dura jiru baay'ee garaagarummaa qaba. Akkasumallee haalli jireenya biyyaa yeroo ammaa kana keessatti wanti hunduyyuu jireenyi qaala'eetii jira jechuudha. Biddeenni tokkichi biddeenni goggogaa yeroo ammaa kana keessatti birrii 20 jechaa warri dhagahee jira jechuudha. Akkasumallee bayyaa'inati yookiin shiroo yoo ta'e immoo birrii 100 jedhanii jiran jechuudha. Kanaafiyyuu jireenyi illee nutti dabaleetii jira. Kanaafiyyuu mucaan kun waan gaariillee waan qabatee dhufe natti hin fakkaatu jechuudha. Akkasumallee afaaniin dubbachaa nama hin jirree fi dubbachuu hin dandeenye ta'uun isaa hedduu tokko miira keessa nu galchee jira jechuudha. Sababbiin isaa osoo waan dhufeefillee nutti himee baay'ee gaariidha jechuudha. Waa hedduu nutti himuu danda'a jennee eegaas turru garuu mucaan dubbachuu hin danda'u. Sababbiin inni ittiin dubbachuu hin dandeenyeef ootizimii qaba waan jedhaniif jechuudha. Dubbachuu hin danda'u. Rakkina akkasii waan qabuuf jechuudha. Haa ta'u malee garuu yeroo ammaa kana keessatti haalli hundumtuyyuu jijjiiramee jira akkanatti fakkaatutti.
Ani kun yaada kiyyaadha. Yaada dhuunfaa mataa kiyyaatidha jechuudha. Egaa waggaa sadiin dura wanti jiruu fi wanti har'a jiru baay'ee garaagarummaa qaba jechuudha. Mucaa kanallee haalli itti jijjiiramuu danda'a. Kanaaf jireenyi kunillee isaaf gaarii miti achuma isaaf wayyaa maal gochaa dhufe kan jedhullee ana baay'ee tokko gaaffii natti ta'eetidha kan jiru yeroo ammaa kana keessatti dhufuu hin qabu. Dhufiitiin isaa ana natti hin tolle sababiin isaa waan gaarii waan fidee dhufe natti hin fakkaatu waan ta'eef jechuudha. Nu tolchuudhaaf osoo hin taane nu balleessuudhaaf waan dhufe natti fakkaata jechuudha. Sababiin isaa namni hanga ammaatitti du'ee ka'ee tokkollee hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanatti aansee mootuu jechuudha ammallee warri mucaa jalaa du'ee waggaa sadii booda ilma keenyatti nu deebi'e jedhanii fi warri ilmi isaa jalaa badee mormii keessa seenanitti kan jiran yeroo ammaa kana keessatti jechuudha baay'ee wal lolaa hamaa keessadha kan jirani. Sababiin isaa warri mucaan jalaa badee mucaan keenya nu jalaa badee jira inni amma argame keessan kan du'e osoo hin taane keenya kan badee argame jechuudhaan kan dubbachaa jiran yoo ta'u. Warri mootuu mucaan isaa dinii jalaa waggaa sadiin dura jalaa du'ee mucaa keenyatu ka'ee dhufe jechuudha. Wal mormii cimaa keessa wal galchaniiti jira jechuudha. Kanaaf rabbiin haa laaffisu jechuun jaalladha. Asumaanii baay'ee ulfaata. Walumaa galatti garuu namni du'ee ka'ee tokkollee hin jiru namni du'ee ka'us hin jiru jechuudha. Kanaaf yoon achi ilaalu yoo natti fakkaatu mucaan kun kan warra jalaa badee ta'a jedheen yaada ani osoo murteesse jedhanii jechuudha. Egaa waan tokko murteessuu irratti miti warri miidiyaa tokkollee rakkoo hin qabnu jechuudha. Kan kufeen cabe jechuudhaan kan cabeen du'e jechuudhaan waan hunda irratti iyyuu nuti tokkoffaadha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ani akka kiyyaatitti namni du'ee galee hanga ammaatitti hin jiru waan ta'eef mucaan warra jalaa badeef mucaan haa deebi'u jechuun asumaan dhaamsa kooti jechuudha. Kanaadhaa fi yoo mootuu mucaan keenya jedhaniitillee isaan kan amanan ta'e mucaan kun kanaan dura mana yaalaa keessatti yaalamaa ture waan ta'eef mana yaalaa keessaa badeetu nama biraa awwaalanii mucaan isaanii jalaa badee argameen jedha malee mucaan kun du'eet waggaa sadiin booda kan jiru tokkollee amanuu hin danda'u jechuudha. Sababiin isaa erga bakka awwaalcha isaa deemaniitu bakkeen sun fayyaa erga boolli wayituu hin jiraanne. Manfasii tolbahee manfasii ilaalaa jirra moo nama ilaalaa jirra kan jedhullee baay'ee tokko biraa nama kabbaalleedha nama sodaachisanidha jechuudha. Egaa wanti miidiyaa kana irratti darbu baay'ee tokko ulfaataa osoo suuraa qofa ta'e garuu hin amanullee ture mucaa kana viidiyoo arguun isaa garuu hanga ammaallee ana akkan shakkii keessa galuu fi akkan sodaadhu na taasisee jira jechuudha. Sababiin isaa erga boolli tokko hin jiraatin eessan ol bahee gara maatii isaatitti dabalanii kan jedhu baay'ee tokko ulfaataa hanga waggaa sadii kana lafa jala ture akkamitti baheetu kara maatii isaa dabalamee akkasumallee namni namatu argee maatii mucaa kanaatitti akka himamillee dubbatameetidha kan jiru jechuudha. Kanaaf namittiin kunillee nu qoratamuu qabdi yeroo jalqabaa mucaa kana argitu akkamitti argitee bifa kamiin argitee haala kamiin argitee uffata ofirraa qabu uffata ofirraa hin qabu osoo inni maal godhu argite kan jedhullee isheen gara miidiyaa dhuftee osoo wanta jiru waan argitee jirtuuf osoo nutti himtee baay'ee gaariidha. Mucaan kunillee osoo dhukkuba ootizimii qabaachuu baatee afaan dubbatee haala keessa ture nuuf himee baay'ee natti tola jechuudha. Garuu walumaa galatti ana dhufaatiin mucaa kanaa baay'ee natti hin tolle sababiin isaa waan gaariidhaaf waan dhufe natti hin fakkaatu waan ta'eef jechuudha. Haalli nageenya biyyattiillee haalli qaala'insa jireenya ammaallee baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Kanaaf iyyuu bakkuma deemte sanitti isaaf wayyaa achuma isaaf gaariidha jedhin ani kanan yaadu jechuudha. Kanaaf dhufuun isaa ana garuu humnattillee natti hin tolle keessi koollee amanuu hin dandeenye dhugaadhallee jettee keessi koo fudhachuu hin danda'u. Sababiin isaa namni du'ellee kan galu hin jiru jechuudha. Kanaaf egaa isin akkamitti akka hubattan akkamitti akka amantan ani hin beeku dhugaadha jettanii fudhattanii fi dhimma kun soba jettanii ani hin beeku. Ani garuu akka nama tokkootitti tasumayyuu keessi koonaa hin amanu jechuudha. Yoo dhugaas ta'e garuu dhufaatiin isaa sirrii miti jedheen yaada ani. Maaliif achuma isaaf wayya waan ta'eef jechuudha. Haalli jireenya biyyaa wanti hunduyyuu kan duraanitii fi kan ammaa baay'ee garaagarummaa qaba waan ta'eef nuuyyuu giddii keessa jiraachaa jirra jechuudha. Egaa obboloota keenya mucaan garuu kan warra badee fakkaata malee kan warra jalaa du'ee natti hin fakkaatu. Erga hoomii namni du'eefis gala kan jedhu baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Erga boolli tokkoyyuu hin jiraatinii namni kun akkamitti eessan bahee akkamitti gara maatii isaa dabalamuu danda'e kan jiru baay'ee gaaffii namaatti ta'a jechuudha. Egaa mucaa kanallee namni jalqaba argine jedhee tiyyii dubbate sun
namni kun erga du'ee ka'ee jedhamee egaa kaameraadhaan waraabamee taa'uu qaba malee akkasumatti fuudhanii gara maatii deemuun hin barbaachisanne jedhee hin yaadu. Maaliif namni waggaa sadiif awwaalamee bahe tokko akkasumatti maatii isaatitti hin dabalamu jechuudha. Kanaaf iyyuu dogongora qabaadhee dhiifama isiniin jechuu jaaladha. Hordoftoota kabajamtoota koo turtiin keessan.